kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:2 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii haqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Namoota akkana dhiigamma gaafaa itti dhabne warra akka buriisoo boruufaa itti dhabne akka milkeessaa gadaafaa itti dhabne qabsoo kana akka tuujii daggaasaafaa itti dhabne warreen biraa kumaa kitilaatu jira. Warri hurufaa mana hidhaa keessatti gadi baasaniitti namoota intellektuaala Oromoo qabdi nama 13 jeteenya dura bitatanii boolla isaaniitti meeqee barbaadan kan akka beeksisaa seenaa akka Mohaammed Abdulrahman Yohaan George akka Sheekh Aliyyii akka Markab Abbaagaala akka Geetaawun Tafarraa. Kana osoo garuu akkamitti isaanii wajjin araaramnee wajjin nyaannee dhuguu dandeenyaa hoo ibsitiin uummanni Oromoo hin beekan hedduu jira kan hin jiru isa kana miidhaan bakka sanitti jirame waan nurraa bahaatii nuti jireenya keenya guutuu osoo boonyee kan gogaan isaanii kafalamuu nuti bara. Wayyaa na shan jallakkisteeti shantama ajjeessii isa kana beekuu qabnaa ilmaan Oromoo bakka isaan itti hidhaman hin beekamne kumaa kitilaatu jiraa irra. Hariiroon Itoophiyaa fi Oromiyaa iddoo jiru isuma waliin deemu seenaan haaree ni hin jiru tarii seenaa haaree tolchinee jiranii kan malee Itoophiyaan Oromiyaa koloneessuudhaan kan isin beekamu kun beekamaa eenyuu haaluu hin danda'u bara Oromiyaan sa'a taateeti Itoophiyaan jaamtuun sinii taatee Oromiyaa dhiiga dhugaa jirti bara. Kanaan kan nuti barbaannu nuti kan barbaannu walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo mirga abbaa biyyummaa isaa gonfatee dhimma isaa irratti fiigee. Isiitis bulchee waan sadi lafa isaarratti godhee jira kan yoo ta'e qofa. Kanaan achitti wanni ammaan kana deemaa jiru kun waan isin sobaatu waan ta'uuf jirta kanaan sobamuu qabu uummata Oromoo qabsoosaa cimsee finfinfee itti fufuu qaba. Diinaaf carraa kan nuyi hin qabu itti mudduu qaba itti mudduu qaba. Sagaleen kun gaaffii fi deebii qabsaa Oromoo manneen hidhaa mootummaa qoroneeffataa wayyaanee garaagaraa keessatti gannoottan 19 hidhamanii kan diriirfamaa turan obbo Abdusalaam Hajii Barkallee dubbii dubbatan keessaa kan fudhatameera. Kutaa tokkoffaa gaaffii fi deebii obbo Abdusalaam waliin taasifnes oduu keenya booda qophii addaa keenya guyyaa irraa keessatti kan isiniif dhiyeessinu ta'aa hordofuun dagatina. Arri guyyaan dilbata amajjii 21 barii bara 2018 nagaas hin daganne dhaggeeffattoota keenya jaalatamu baara fayyaa nageenyi san badhaadhaa kan isan yoo ifatu kun anaxiiqii dhugaasaatii oduu keenya guyyaa irraan isin dhageessisa. Dilbata arraaliyyuu poolisiin Sumaalee raayyaa ittisa biyyaa mootummaa koloneeffataa wayyaaneen tumsamuun Oromoota godina Harargee lixaa haanaa mi'eessoo irratti lola bantee ooluun himameeti jira. Lola sanbata arraaliyyuu poolisiin Sumaalee fi loltoonni mootummaa koloneeffataa wayyaane haanaa mi'eessoo keessatti bananii miidhaa qaqqabee fi haala waliigalaa kan uummata Oromootti dhaammate Oromticha godina Harargee lixaa haanaa mi'eessoo irraa bilbilaan odeeffanne kana. Godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo lafa bareedaa jaamtutti lola Soomalee fi nuyiddutti lolli gaggeeffame namni irra du'ee jira. Kan madaa'e hoo jira? Kan madaa'e jiru. Jara diinaarraa hoo? Gara diinaarraa gara nama lama moo akkasitti. Lafti lafa rakkisaa waan tureef yaadaan malee qabatamaatti namni naannoo ga'ee dhannoo irraa eega hin jiru. Loltoonni wayyaanee oliin jiru turanii? Loltuun mootummaa wajjin hiriirteellee dhukaasa banuu baattu lola kanaaf nuti gaafatama fudhate jechuudhaan namoota qawwee qabatanii horii babbaasan eegumsa ofirraa bahan nuti gaafatama fudhate lubbuu namaa qaba'uufis qawwees lafa kaayaatti horii jala deemaa yaada jiru kakaasaa turanii
kanirraa kan ka'e jarri soomalee deeganii duulabanuudhaan karaa gurii waltaanee fi karaa biyyoo karaabaa kanatti horii fuudhuu fi nama ajjeesuudhaan eegalanii isaanumatu bobaabaleef jechuun danda'ama. Egaa gama tokkoon lolli weeraro daangaa kunis inafaa jedhaa turanii gama ka biraatiin immoo ammas Oromoon du'aadhumaa hidhamaadhumaa ajjeefamaadhuma jira qabeenya isaa irratti. Karaa ka biraa ammoo hidhamtoota Oromoo hidhaa irraa baafne jedhanii Oromoon 1500 ol mana hidhaa jiru keessaa nama xiqqaa tokko baasanii sana akka waan gaarii godhaniitti haasa'aa jiru. Mee maaltu fala jette uummanni Oromoo gara fuulduraatti maal godhuu qabas jettee dhaammatta? Ani kanarratti wanti nani jechuu barbaadu wanti dhufe kun jaalatamee waan dhufe osoo hin taane qabsoo uummanni Oromoo godhuun dhiigni barattootaa fi qotee bulaa fi daldaltoota ilmaan Oromoo kan dhangala'uun dirqamee kan ta'e malee jaalatamee waanni ta'e waan hin jirreef wanni godhamu yoo jiraate wanta ja'amu hundaa'u akka ja'ametti fudhachuu osoo hin ta'in akka ta'etti maaltu ta'e maaliif ja'ame maaliif godhame waan jiru hordofaadhaaf. Nuti tokkummaa keenya cimsannee tarkaanfii fudhannullee walquba qabaachuudhaan yeroo takka tarkaanfannee hamma galma geenyutti itti fufuu qabnaa jiraan uummata Oromoo jiru. Oduu keenyatti aanuun ammoo warraaqsi mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffachuu akkasumas dhaadannoolee fi walleeleen warraaqsaa torbee kana Oromoota hidhaa irraa lakkifaman sababeeffachuun magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti uummata Oromoon finiinaa jiraatu sagantaa keenyaa darbe keessatti gabaasuun keenya akkuma yaadatamu. Guyyoottan lamaan kanas magaalota godina Arsii Lixaa fi godina Qallam Wallaggaa garaagaraa keessatti dhaadannoo fi walleeleen warraaqsaa garaagaraa qarree fi qeerroo Oromoon kafniinaa jiru ta'uu odeeffannoo maddeen keenya garaagaraa irraa arganneen beekuun danda'ameeti jira. Oduu keenya dhumaatiin ammoo sanbata duraa kaleessaa dhukaasa raayyaan ittisa biyyaa mootummaa kolonifataa wayyaane liyyuu poolisii Sumaalee tumsuun Oromoota godina Harargee Lixaa Aanaa Gumbii Bordoddee irratti baneen Oromtichi Mohaammad Waariyoo Booruu jedhamu wareegamuu fi loowwan Oromoo 100 ol ta'an saamamuun himameeti jira. Mootummaan kolonifataa wayyaane saboota ollaa ilmaan Oromoo irratti hidhachiisuun loltoota isaa keessa makee lubbuuf qabeenya ilmaan Oromoo qisaasaa turuun akkuma yaadatamu. Haaluma walfakkaatuun sanbata duraa kaleessaas raayyaan ittisa biyyaa mootummaa kolonifataa wayyaanee fi liyyuu poolisiin Sumaalee ol ta'uun lola Oromoota godina Harargee Lixaa Aanaa Gumbii Bordoddee irratti bananiin Oromtichi tokko wareegamuu fi loowwan Oromoo 100 ol ta'anis saamamu kan nutti himee Oromticha gamasii bilbilaan odeeffanne kana. Haaloo. Eenyu jedhu? Kiikii Dhugaasaati raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa irraa. Arrasi godina Harargee Lixaa Gumbii Bordoddeetti liyyuu poolisii fi loltoonni wayyaanee uummata Oromoo irratti lola bananii namni wareegame jechuun dhagee. Mee uummata Oromoo dhageessi saala isin bira jiru kana? Irraa ganama ture lolli jechuudha. Tole. Uummanni Somaaleedha dhufeetii horii fuudhe biyyi poolisiidhaa fi makkalaakaaleen jira karaatti goota qabataniidha jechuun uummatama. Tole. Kana booda uummanni jirmachuudhaaf waggaa jajjabina bira jiree harkee waanni jiru deebi'u dhawan jechuudha jira. Uummata Oromootti dhukaasanii? Namni tokko deemee jira. Eenyu jedhama? Maamma warra boru. Inni deemee jira qawwee isaati. Kanan tokkollee yeekanii jireenya. Namni madaa yoo jira? Namni madaa jiru horii hanga 100 fuudhanii jirani. Oduun itti guyyaa irraa qabannee isiniif dhiyaanne kan hagammaa ture qophiilee keenya afaan waliin turtii qo'itu qabaadha. Gaafiin Oromoo taadurii ammaarratti mirga ofunduu gaafibbaa biyyummaati yoo ejjennuun keenya kanarra adda bahe dhiigni ammaarraa gatti malee lola'e. Daandii eegaa qabadhu kan gargaara kaatu ofirraa godhannu itti muddi.
fakkaacha tokkummaa keenya jibbanii diinummaa isaanii of itti ragaa bahanii jarri qotanii qotanii albeettiin karaman baafatanii. Walleema eegalle kana waliin caqasaa immoo gara qophii addaa keenya guyyaa har'aatti ceenaa ammas turtiin keessan nu faana haa ta'uun affeerraa keenya. Kanumaa fedhu gumaasaani baasa falme kayoo jalaan keenya barana shakkiin qabu galmaan keenya. Affeerraa raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa siniif godhe simatuudhaan dhimma yeroo irratti gaaffiif deebii nu waliin taasisuuf hayyamaa ta'uu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon isin galatoonfadha. Mee eenyu siniin jennu? Gaarii galatoomaan affeeruu keessanii fi anis hedduu ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa isiniin jechaa. Maqaan koo Abdusalaam Haaji Muktar Barkalleetiin jedhama. Baay'inaan ammoo kan ittiin beekamu maqaan koosaa koo funyaani. Baha Oromiyaa aanaa malkaa bal'oo Jaajaa Argaa Makkaniisaa bakka jedhamuttiin bara 1975 dhaladhee cuma guddadhe. Akkuma dhalataa Oromoo kamuu eenyu ijoollummaa koo maatuma kootii wajjin dabarsee kana fakkaata gaajja. Tole egaa obbo Abdusalaam dhugaadhumatti guddoo ulfaadha. Akkaan seenaa keessan namoota sin beekan irraa qoradhetti qabsoo Oromoo keessatti ijoollummaa keessan irraa kaaftanii akka qooda fudhataa turtaniin dhaga'e. Akkasumas ammoo mudannoodhuma qabsoo keessatti isin qaqqabeen manneen hidhaa Empaayira Itoophiyaa garaagaraa keessatti hidhamaa akka turtaniin odeeffadhe. Mee eessatti hidhamaa turtan akkasumas yoomii kaataniitti kan isin qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda fudhataa turtan? Ani qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti dhugaa akkuma jette ijoollummaa kootiin qabsoo kanatti hirmaadhe. Qabsoo kanatti hirmaannaan koo 1989 eegala. Haaluma saniin qabsoo kanatti makamee leenjii waraanaa fi haala filaa hidhannoo sammuu qabsoo kanaaf barbaachisu gara dhaaba adda bilisummaa Oromootiin ergiin kadhadhee dhaaba kanatti makamee gahee narraa eegamu akka miseensa waraanaa tokkotti bahaa ture. Akkasuma osoo jiru 1991 mootummaan dargii ergii jiree immoo adda bilisummaa Oromoo qaama mootummaa cehumsaa Itoophiyaadhaa ta'uudhaan chaartara seenee biyya keessa seenee anis akka miseensa dhaaba kanaa miseensa waraanaa tokkotti naannoo Oromiyaa keessaa gara baha Oromiyaadhaa miseensa waraanaa ta'uudhaan socho'aa ture. Sochii kana keessatti haalonni bu'aa bahii hedduun turanii uummanni Oromoo adeemsi qabsoo isaa sirna dargiirraa sirna haaree ammaas cehee mootummaa wayyaanee kanaa wajjin wal waraansatu ture. Wal waraansa kana keessatti bakkoota garaagaraatitti akka miseensa dhaaba kanaatitti miseensa waraanaa ta'ee hirmaachaan ture. Haalota hedduudhaatu ture gaarii haaluma san keessatu jirru. Dhiibbaawwan gara mootummaa wayyaanee kanaan miseensota adda bilisummaa Oromoo irratti godhamuu fi dhiibbaawwan hedduun ni turanii haalonni kun egaa adda bilisummaa Oromoo dhiibamee sirna mootummaa cehumsaa keessaa akka bahu taasisee haala kanaanis 1992 ji'a wabajjiin natti fakkaata adda bilisummaa Oromoo mootummaa cehumsaa keessaa isa baasu isaa labse. Kanaaf sani jireenyootuun sinin haala hamaa hedduutu ture. Haala saniin miseensonni dhaaba kanaa hedduun isaanii mana hidhaa seenanii anis akkuma carraa miseensota dhibii carraa hidhamuudhaan gahee manneen hidhaadhaa seenee jechuudha. 1993 mana hidhaa seenee jechuudha. Manneen hidhaa Empaayira Itoophiyaa kana keessaa eessatti kan isin hidhamtan? Walumaa gala ganna meeqas kan isin hidhamtan? Manneen hidhaa Empaayira kanaa lakkoofsaan qaban gahaa hedduudha. Gandoota hunda keessa jiraatan mana dhuunfaa keessatti illee hidhaan jiraachuu mala taha biyyattii kana keessatti. Kana keessaa immoo jalqaba manni hidhaa ani seenee mana hidhaa mooraa waraanaa Addeellee jedhama.
naannoo dhangaggoo kana gubbaadha. Lafi kun gaala fahamaa namoonni hedduu itti dararamaniidha. Dararaa jalqabaa achirraa hin eegalee achirraa kaasee dirbaa mooraa waraanaa 77 jamuutiin hidhamee achi keessatti haalota hamaa fi fofokkotaa hedduutu turee achirraa gara huursoo mooraa waraanaatti madabarsanii mooraa waraanaa huursoo kanaaf ummanni Oromoo walumaa galatti gara nama 12,000 achitti kan hidhaa turanii kana keessaa anis tokkogaa mana hidhaa huursoo kana keessaa hanga 1996 ergii turree achirraa 1996 ji'a Waxabajjii 16 gara miseensota hidhamtoota nama 775 natti fakkaata 5 dubartoota kan afilii Oromoo isaan keessatti argamanii gara Zuwaayi dabarfamne. Amma manni hidhaa guddaa baheetiin hin mul'atu kun migira namni itti hidhamee jiru yeroo nuti itti fidanitti naannoon sun naannoo qonna mootummaa guddaadha turee manni hidhaadhaa sun barbareetu keessatti kuusaa turee barbaree keessaa baasanii keessan fidanii. Daa'istoora barbaree keessa yeroo jalqaba dhuftee seentu haalli ati mul'atu akkam akka ta'e achi ilaaluu dandeessa. Bukkee barbaree of jalaa harree sinkarra jalqaba nama ciisi keessaa tokkoo jechuudha. Mana hidhaa Zuwaayisan turree achirraa gara Finfinneetitti dhufee Finfinneef manneen hidhaa garagaraa keessa naannawaa turee manneen hidhaa Finfinneerraa gara mana hidhaa Cirootti dabree mana hidhaa Ciroo kanarraa immoo 2005 Amajjii 7 carraa bahinsa arkadde achirraa bahee baanaanis yeroon kun yeroo filmaataa ture waan ta'eef jecha biyya keessa turuu hin dandeenye maatii kiyya san duraas waraana keessa waan hin tureef dheebuu isaanii qabu kanallee otuu bira dhaabbadhee haala xiyyallee dheebuu isiin bahin achirraa baafadhee ammas gara lafa Somaalee seenee lafa Somaalee ergii seenees baqattummaadhaan biyya san keessaa uummata Oromoo haalota garaagaraatiin tajaajilaatiin ture. Tajaajillaan uummata Oromootiif godhu kun immoo ammaas haala biraan itti harkisuudhaan naannoo sanirratti mootummaan wayyaanee mootummaa Somaaliilaandii waliin ta'uudhaan rakkoowwan garaagaraa hedduu dhimmaan Oromoo irraan gahaa turtee akkaataa kanaan namoota achirraa ukkaamsaman hedduudhaatu turee namoota achirraa ukkaamsaman san keessaa ani tokko jechuudha. Namoonni achirraa ukkaamsaman tokko Abdii Diimaa jedhamaa isa kana ni ajjeesanii achi guddisaa dereeffa isaallee namni arge hin jiru kun Mohaammad Ahmad kan jedhamu manguddoo Oromoo beekamaa yeroo dheeraaf mana hidhaa ture achirraa baafatee minisa kumahoo biyya Somaaliilaandii sanitti baqatee achi turee. Achirraa ukkaamsuudhaan maakalaawwi fiddee achitti summii waraantee maayyiirra gallattistee achirraa baafatee lafa Kanaadaadhaa dhufee Kanaadaadhaatti sababa summii isaan waraananii saniin du'e jechuudha. Summiin waraanamuu isaa immoo warri Human Rights qoratanii mirkaneessanii jiran akka mootummaan wayyaaneedha. Marsee yeroodhaa booda isa ajjeesu isa waraane. Akkaatuma kanaan anis achirraa ukkaamsamee tiniin Itoophiyaa naannoo Jijjiga bakka Jammooraa hidhaa hamaa kan ta'e. Militarii kaampii garba asee jedhamutu jira. Bakka kana mana hidhaa dachii jalaa konteenara lafa keessatti awwaalanii keessatti nama hidhamtu jira. Achitti hidhamee achi keessatti hedduu dararaan hedduun irra gahee hanga qeensan irraa guuruu fi maal godhutti hedduu miidhaan hamaan irra gahee achirraa fuudhanii mana hidhaa ammaas Jijjiga keessaa Killinkaa bakka jedhamu bakka ilma namaa hedduu itti dararan dararaan hamaa ilma namaa irra gahuudha. Achi keessaa bulii hanga tokko na bulchanii achirraa ammaa suudhanii naannoo Havaanaa jedhamutu jira. Achuma keessa naannoo torchiidhaa ta'uunis achi na geessanii achirraa na baasanii naannoo Gobolkaa jedhamu na geessanii naannoo Gobolkaa kanarraa fuudhanii ammaas Jeelogaadeen bakka jedhamutti na dabarsanii Jeelogaadeen ati manneen hidhaa hamaa biyyattiin qabdu naannoo Somaalee san keessatti jiru keessa hunda keessa na naanneessaa turanii maayyirra immoo akka carraa ta'ee. Rabbii harkaa na baasee Somaaliilaanditti yogguun deebi'uu halkaniin dhaqee suduudaan waajjira dhimma baqataa UNHCR fi aritti dhaqee yeroo isa gabaasu hedduu rifatanii mootummaan biyyattii lamaan narratti mallatteessanii akka jiran sadarkaa pirezidaantiitti jechuudha. Pirezidaantiin Somaaliilaandii akkana mallatteessee jiru mootummaa Itoophiyaadhaatiin achi keessatti yoon hin argamee rakkinni hamaan akkanarra ga'uun ajjeesuu akka danda'amu. Warri UNHCR fi aritillee himamee akka jiru natti himanii himatti akkasii godhuu hin dandeenyu ganii hedduu gaddanii halkan na geggeessina. Somaaliyaa irraa baafadhee gara Keeniyaadhaa dhufee jechuudha. Amma gara kaaba Ameerikaa Kanaadaa Noova Iskooshiyaa bakka jennuun qubadhee argamaa jechuudha. Kana fakkaata seenaan yaa'ame keessa dabree.
isin nama qabsoo oromoo keessattis qooda fudhataa ture itti dabalee immoo bu'aa bayiidhuma qabsoo keessattis mudataa ture fi mana hidhaa kana gidiru keessattis waan baay'eedha kan isin agartan. Yeroo ammaattas ammoo oromoonni kumaa kitila ta'antu manneen hidhaa hin baare Itoophiyaa garaagaraa keessatti dararamaa jiru. Gama biraadhaan ammoo mootummaan wayyaaneedhaa hidhamtoota gadhiisa maqaa jedhuun namoota muraasa lakkisee miidiyaa addunyaa irrattis waan akka uwwisa argatu ta'ee awweenfamaa jira. Biyya keessatti uummanni oromoo lakkifaman kana muraasa simataa jira. Gariin gammadaa jira. Warri kaan ammoo mootummaan wayyaaneedhaa oromoodhaaf yaadee tun ittiin oromoo sobuudhaaf deema warri jedhanis jiru. Mee attamittiin ilaaltu muuxannoo qabdanirraa mootummaan kunuunfataan wayyaanee adeemsa kana maaliif deemaa jira isinitti fakkaata? Akkasumas immoo haala hidhamtoonni oromoo yeroo ammaa keessa jiraniif yeroo isin turtan gidduu jiru attamitti ilaaltu? Dhuguma dubbachuuf yoo ta'e ibsituuwwan mootummaa kanaa mootummaa addunyaas tahee uummanni oromoodhaa hin beekin hedduu isaatu jira. Innis maal yoo jenne mootummaan kun shingoo gadhiise shanan saniin gurra uummataa hatee ija addunyaatiif hatee shantam immoo mana hidhaatii baasee ajjeesa. Isa kana waan qabatamaa beekurraa hin siifimaa isuma baase kanaa adamsee bakka inni galatti ajjeesa. Gataatiis ture kana qabatamaadhaan waan hin beekurraa hin siifimaa jira. Innis maali fakkeenyaaf 1996 ji'a Waxabajjii keessa yeroo nuti Huulsoorraa gara Zuwaayitti nu dabarsan jaalatanii garasitti nu dabarsan otoo hin taane dirqamaniiti. Innis akkaataan isaan itti dirqaman akkamiini namoota hanga tokko hidhaarraa gadi lakkisanii nu warra hafesan gara nama 275 nu fixuudhaaf turan. Kanammoo qabatamaadhaan. Nama 38 bakka filaa itti nama ajjeesan geessa keessaa ani tokko nu fixu makiinaadhaan fe'anii bakka kumaandoo itti leenjisan nu geessanii bakka filaa nuti itti dhumte pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo sanii kan ture hassanalii dhufe namoonni gaafa san bakka san waliin nu geessan arra lubbuun hedduu isaaniitu jira odeeffannoo kana mirkaneessuu danda'u haalli isaan haanii sun. Jalaa hanqatee jechuudha. Namootni guyyaa sanis lubbuun keenya ajjeefamuuf deemtan eenyufaatu jira amma lubbuun nama muraasa suu maqaa dhooftanii? Namoonni gaafa sanii achirraa waliin dabarre tokko kan duutii itti murtaa'ee ture araarsuu abbaa humnaati kaan asli oromooti warri lubbuun jiran ijoolleen maaddii Ibrahimii hedduudha ijoolleen lubbuun jiranii warreen kun hundinuu warra achi ture ammoo namoota 275 keessaa nama 38 ajjeechaadhaaf isaan makiinaadhaan ooraa limsanii halkan toora sa'aatii lamaa fuudhanii lafa waan itti leenjifan yeroo isaan geessan keessaa namni sun abbaa magaal jedhama tokko kun immoo muudaadhaa isaan kana eessatti isaan jedhan hin beeku akka carraa ta'ee rabbiin lubbuun nu baasee itti hedduu aaranii fuudhanii nu deebisanii lafa namni hin agarre mooruma huursoo san keessa bakka duraan tidhaa turrerraa. Bakka biraatitti nu jijjiiranii lafa dho'isaa ulaanu cufanii akka nuti hin mul'anne nu godhan. Achirraa akka baanuuf hin turre jechuudha. Kana maal jechuu barbaadeeti akkuma reefi wayyaaneen shayyoo gallattiste shantama ajjeeftii hidhaa baafte mana hidhaa keessaa fuute. Kanuma bahe kanaawu adamsitee hordoftee bakka isaan galanitti jala galuudhaan ajjeesuu turte gatuu turte ijoollota isaan gatan hedduutu jira bifa kanaan. Akkaataa saniin gaa haalli sun jalaa fashalee. Ijoollonni gaafas nu biraa bahan ICRSitti iyyuudhaan akka nuti nu fixuudhaaf jedhanitti qophaa'aa jiran hubatanii ICRSillee tumanii uleedhaan achirraa guyyisanii maayyiirra gaazexeessitoonni jarman dhufanii bakka sanii deemuu didanii halkan achi buufatanii achi bulanii sababa sanii lubbuun keenya baraarame jechuudha. Dubbiin sun itti dhaqqabamnaan achirraa fuutee gara Zuwaay nu geessitee ijoollee dhibbeessarraa fiddee haaluma santu irra mudatee. Warra dhibbeessaarraa haalli sun irra mudate akka isaa jireenyaa fa'aa dhagaa Zuwaayitti walitti dhufnee kan asitti wal arginee nama haalli hamaa fi dararaan guddaan irra gahe keessaa tokko isaa jireenyaati. Kunfisaa birraasaatii mana hidhaa keessatti hedduu dararaan guddaan irra gahee du'atti murteessanii amma bahee kaayiroo jedhamatti fakkaata. Haallan kanaatu jira gaa maal jechuu barbaadeeti iccitiiwwan mootummaa wayyaaneedhaa kan uummanni hin beekin hedduutu jira. Manneen hidhaa keessatti. Wanneen haamaa hedduudhaatu hojjetanii ilmaan Oromoo irratti jechuu barbaadeeti. Fakkeenyaaf mana hidhaa huursoo san keessatti waan taane yoon hin kanneen siifimu ta'ee tarsimoon dhabamsiisu waan jiru fayyadamti beektaa mootummaa wayyaanee kun. Tarsimoon dhabamsiisu hogguu siinjuu akka irratti hin beekamnetti nama fixuu jechuudha.
gara nama iddo sagaleefi torbaatanii sadii warreen bakka san keessa turan namoonni jajjaboon oromoodha maqootaa wajjiin galmeessaadhaa turan mana hidhaa san keessatti kan dhukkuboota garagaraatiin koleeraan shigeellaan yaasaa garaatiin waan garagaraatiin du'an kunis maaliini midhaan summaayee kan tortoree raammawe nyaachisuudhaan midhaan kun yeroo ati galliqinsuti jalaan dhiiga si baasa namni achumaan dhumaa jechuudha haalota kanaatu ture wayyaaneen hin amanamtu amanamuus hin qabdu kan baasu uummata oromoo qabsoo isaatti cichuu qofa kunis hijiba kanaas dhugaadhaa irra hayyoonni keenya jajjaboon hidhaarraa hiikamuun nu gammachiisa lubbuun nama tokkootiinuuf waan guddaadha namoota ciccimoo saba kanaaf dhimmaman saba kanaaf hadoodan saba kanaaf yaadan hedduutu itti dhabame kanarraa kan ka'een mootummaa wayyaanee kun hin amanamu amanamuus hin danda'u amaluma isaatirraa uumamnummaan isaatu akkaataa itti amanamutti hin uumamne jechuu barbaadeeti. Egaan egaa ilmaan Oromoodhaa manadhaa keessa jiranii lakkoofsi isaanii hin beekamu akkuma isin jettanis ammoo tarsiimoo garaagaraan warri dhumanis immoo lakkoofsi isaanii asiif achii hin qabu. Haa ta'uuti mee isin jalqaba yeroo qabsootti seentan akeeka maaliif kan isin qabsaa turtan ammoo uummata Oromoof furmaata waaraa akka ta'uu danda'u gosa qabsoo attamiiti jettanii yaaddu. Kun maarree waan wal nama gaafachiisu maal qabaa? Uummata Oromoo kan baasuuf uummata Oromootiifis kan ta'u mirga hiree murteeffannaa ofii hamma walabummaatitti itti ciccee qabsoosaa jalqaba ganama qabatee ka'e san otuu hin jijjiirre otuu hin sharafne. Itti fufuu qofa wanni isa baasu kanaanis taanaan carraawwan oromoo dabran hedduudhaatu ture uummata oromoo ittiin dogongorsuudhaan yeroo itti bitachuudhaan haalawwan hedduudhaatu ture uummata oromootiif kan mijjaa'uu fi tahuus qabu keessaa fi alaanis irratti cittuu qaban walabummaa oromiyaa qofa uummanni oromoo hiree ofii ofiin murteeffachuu irratti wareega kaffalaa ture san daran cimsee galmaan ga'uu qofa sanirraa jijjiira taanaan dhiirri namoota wareegamee tun. Bilaasha ta'ee hafaa jechuudha bu'aa malee kanaaf qabsoon uummata oromoo qabsoo hiree murteeffannaa qabsoo itti rirreeffannaa abbaa biyyummaa oromoodhaati kanaan ala kan uummata oromoo baasu tasuma hin jiru kanaas waan hin jeertu jira qabsoon adda bilisummaa oromoo gaggeessu qabsoo hiree murteeffannaa uummata oromoo walabummaa oromiyaadhaati qabsoo yeroo mootuu namoota garaagaraa hedduutu haalota garaagaraa keessa waliin deema qabsoo kana keessatti waan hedduu argitaa jechuudha namootan bifa lamaatu qabsoo kanarratti hirmaachuu danda'a. Namoota dhugumaan muratee kutannoodhaan of kennee lubbuu isii deebii hin qabne sana dabarsee wareegama isaatiin uummanni akka walaboomu barbaadu kaan immoo as keessatti carraa barbaaddacha namootan itti makamaniidha yookaan immoo beekamtummaa poopulaaritii argachuudhaaf maqaa kanaan osoo itti hin amanne jechuudha qabsoo kanatti kanaaf qabsoo kana gara hin taanee fi akka hin taane godhan. Kanaaf hedduu argamaa jechuudha. Haalota kanaan gaa akkaataa qabsoo kana mijate irraa waan hedduu qabsoo kana keessatti mijatee argame irraa kana jechuu danda'eeti. Namootan if kenniinsaan qabsoo uummata Oromoo kana geggeessuu fedhii qaban namoota dandeettii hin qabne. Namoonni immoo dandeettii qabanii fi dandeettii ishee kanarratti immoo abdii qaban uummata kanaaf qabsaa'uudhaaf fedhii hin qaban. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Namoota dandeettii qaban ciccimoo waa godhuu dandeehan ayyaan laallattummaa keessatti argata qabsoo kanaaf is kennanii hawaasa kanaaf qabsaa'u hin fedhan warreen immoo is kennanii qabsoo kanatti cittanii qittummaadhaan irratti hafanii hawaasa kana gara fuula duraatitti bakka barbaadaniin gahuudhaaf fedhii qabanii fi is kenniinsa qaban dandeettii hin qaban kana qabatamaadhaan waan akkaa jiru jechuudha isa kana rakkoon qabsoo kana keessa jiru. Rakkoon qabsoo kanaas sakaalee hanga ammaatiitti biyyatti deebisees isa kanaa jechuudha. Amma gaa rakkoolee isin kaaftaniif rakkooleen biroon kunis furamanii akka galmi qabsoo Oromoon yaadii akeekkatee gootoowwan Oromoo qaqqaaliin kumaakite irratti dhuman sana akka ga'uuf maaltu godhamu qabas jettanii yaaddu kana maal jechuu irraan kaasee warraaqsa uummanni Oromoo gannoottan afran darban kana walitti fufee gaggeesseen mootummaan kunuunfataa wayii aanee. Humni isaa laamsha'eera kan inni ittiin Oromoo sobuudhaa fi wantoota xixiqqoo mul'isaa jirus bara kolonii isaa dheereffatuu fi warra jedhantu jira. Haa ta'u malee osoo hooggansi jabaan kan kaayyoo qeerroof qarreen Oromoo akkasumas hawaasni Oromoo bal'aan qabatee jiru galmaan ga'uudhaaf isaan gidduudhaa ba'ee galma ga'uu hin danda'a turee jedhu. Ammas yoo hooggansi jabaan Oromoota biyya keessa jiran kana keessaa hin baane.
mootummaa wayyaan immoo akkuma jalqabee jiru kanatti fira garaa garaadhaan laamsessuutu danda'edhaan yoo irra sodaatantu jira. Mee isin maal jettu dhimma kanarratti? Seenuma qabsoo addunyaa keessattuu qabsoo alarraa bilisummaa fi hin argine hanga ammaatitti. Seenaa warraa'isotaa hedduu yoo dubbista ta'e hundi isaa warraa'isi abbaa dhimmaatiin yoo geggeeffamu qofa. Qabsoon alarraa geggeeffamu inuma kan milkaa'u hin jiru hin agarreef qabsoo alarraa geggeeffamu milkaanaan milkaa'e hamma ammaatti seenaa addunyaa keessatti hin agarre. Qabsoowwan ciccimoon geggeeffaman biyyoota koloneeffataman keessaa fakkeenyaaf Saawuz Afrikaa fudhanne. Hindii yoo fudhanne Mahaatmaa Gaandiidhaan kan geggeeffamu ture. Qabsaa'ota Veetnaam yoo fudhanne qabsoon Hoochiminii fi Chokoveeraan geggeessuu turan qabsoo akkamiiti jennee ilaaluu dandeenya. Kana qofaan qabsoowwan birootiif hedduutu jira. Fakkeenyaaf waa'ee mirga gurraachotaatiif qabsoo godhamuu ture. Dr. Martin Luther King jedhu ture. Ameerikaa keessa taa'ee qabsoo godhu ture. Qabsoon ala taa'anii geggeessan inuma hin jirtu. Abbaan dhimma isiitirratti abbaa horachuudhaan. Dhimma isaa yoo galmaan gahate qofa. Wanni nuyi siinuu barbaadu kabiraa maal feete qabsoon Oromoodhaa kan bu'uureeffame alatti miti Oromiyaa keessatti bu'uureeffame. Oromiyaa keessatti qabsoo godhe hanga 1993 adda bilisummaa Oromoo biyya keessaa dhiibamee bahutti qabsoon Oromoo biyya keessatti kan geggeeffamu. Qabsoon alarraa geggeeffamu inuma hin jiru. Qabsoon Oromoo kan bu'uurame biyya keessatti. Ammaas taanaan hooggansi qabsoo kana geggeessu biyya keessaa yoo hin ta'in gonkumaa qabsoon qabsoo ta'uu hin danda'u. Barmanni abbaa keessa jiruuf ifa jettu Oromoon donni abbaa keessa jiruuf ifaa. Akkamitti qabsoon akka godhamu akkamitti akka gootu yoom akka gootu maaliin akka gootu maaliif akka gootu yoo hin beekne karoorri ati ala karoorfattee dhuftu siif ta'uu hin danda'u. Gabaan akka manaatti hirmaaman hin taatu jettu Oromoon maayimaa isa bareedaa isin kan dhufeessaa. Kanaaf qabsoon Oromoo Oromiyaa keessatti. Kanaan ala namni alarra taa'eetiin qabsoo godhu jiru namoottan poopulaaritii barbaadan of sobuudhaan carraa waa keessa barbaaddata deeman irraa kanaaf qabsoon isaan geggeessanii jiru. Kan biraa nuti dabaluu barbaadu maali? Qabsoon Oromoo tun ilma haadha hiyyeessaa taate. Ilma haadha hiyyeessaa guutuu hin jiru. Haati hiyyeessaa ilmi isin ganda keessatti yoo waabadan namni martuu isumatti quba qaba. Ilmaa baluutii akkas jedhe maaliif maqaan isaa hin tolu hiyyeessaa waan ta'eef jecha. Waan akkasiiti har'aan kana qabsoo kanarratti wanni deemamaadhaa kan hin jiru. Kanaaf qabsoon Oromoo uummata Oromoo biyya keessa jiruun dargaggoo qeerroo fi qarree biyya keessa jirurraa kan hafe qaamni biraa uummata Oromoo sobu yoo ta'e malee waan takka illee inni uummata Oromootiif godhu hin jiru. Bakka uummanni jirutti qabsoon achi godhamuu qaba. Kutaa tokkoffaan gaaffiif deebii obbo Abdusalaam waliin taasifnee armarratti hobbeera. Kutaa lammaffaan sagantaa keenya kamsa dhufuu keessatti kan isiniif dhiyaatu ta'a. Kanatti aansuun ammoo kurfii keenya kamaayessa akka ta'e dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatu isiniif dhiyaata. Turtii gaarii qabaadha. Erga koloneeffattoonni Habashaa jalqaba jaarraa 19ffaa dhuma jaarraa 18ffaatti meeshaa waraana ammayyaa mootota warra dhiyaarraa argatanii dhuguuginsa sanyii Oromoo irratti raawwachuun yoo xiqqaate Oromoo miliyoona 5 fixanii Oromiyaa koloneeffatanii Oromoos gabrummaan mudate as. Mootonni ilmaan Oromoo yeroo kamuu falmaa irraa hin teenye. Oromoonni carraa barnoota biyya keessattis ta'e biyya alaatti barachuu argatanis bifa garaagaraan qabsootti bobba'a akka turan seenaatu dhugaa ba'a. Haa ta'u malee hayyoota qabsoo walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa Oromoof taasifame keessatti wareegamanii fi qabsoo impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuuf wareegaman yoo lakkoofne kan impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuu qabsoo jedhuun aarsaa akkasumaanii baase deebisaa hin qabu. Har'as yeroo uummanni Oromoo guutuun erga abbaa biyyummaa mirkaneeffatuuf aarsaa qaalii baasaa jiran warri akka kaleessaatti yaadan danuudha. Gama biraan hooggantoonni paartilee siyaasaa Oromoo Impaayera Itoophiyaa Dimokiraatessuuf filannoo bara 2005tti dhiyaatanis kaan ajjeefamanii kaan biyya irraa ari'aman. Har'as hayyoota Oromoo hidhaatti gidirfamaa turanii fi ammas hidhaa keessa jiran rakkoon mudataa jiru kun mootonni Habashaas ta'e sirni isaanii kan walqixxummaatti namanne ta'uu isaaf ragaa guddaadha. Kanaaf hayyoonni Oromoo maqaa qabsoo karaa nagaa geggeessuu jedhuun aarsaa baasaa jirtanis ta'e Oromoonni ilaalcha Itoophiyaa dimokiraatessuu jedhuun massakamtanii jirtan impaayera Itoophiyaa nagaan beekne keessa nagaa barbaaduu fi mootota Habashaa dimokiraasii maqaan malee gochaan hin beekne beekuus hin dandeenye dimokiraatessuuf carraa kun aarsaa malee bu'aa kan hin argamsiifne ta'uu gochaa isin irratti raawwatame irraa barachuun warraaqsa mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa qeerroo fi qarreen finiinsaa jirtutti makamuun humneessuun galma ga'iinsa walabummaa Oromiyaa fi
bilisummaa oromoo tumsuun furmaata dorgomaa hin qabne ta'uu qalbeeffadha. Yaa uummata oromoo qabsoon ati walabummaa biyya kee mirkaneeffachuu fi bilisummaa mataa kees dhugoonfachuuf taasistu kagalma isaa hin naqqabneef warra gaaddisa qabsoo kee keessa mataa dhokfachuun baayira Itoophiyaa Dimokiraatessina jedhan qabsoo kee keessaa sachaate qabsoo kees galiin gaachuuf warraaqsa kee finiinsuu maddiitti qabxiilee kanneen beekuun itti dhimma bahuun gaarii ta'a. Jalqaba irratti rakkoon har'aati keessa jirtuu fi godaannisni guddaan ati ofirraa qabdu rakkoo mootota koloneeffatu Abashaan baayira kolonii Itoophiyaa keessatti si mudate waan ta'eef baayirri Itoophiyaas ta'e moototni koloneeffatu Abashaa kan hin dimokiraatofnee fi kunis kaayyoo qabsoo kee waan hin ta'iniif akeekni tokkichi ati harkaa qabdu galma ga'uu qofti walabummaa biyya kee fi bilisummaa mataa kee kan dhugoomsu ta'uu qalbeeffachuun warraaqsa kee finiinsi xumura irratti bakka jirtutti walitti siquun wal mari'adhu wal ijaari dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaa jaarsaa jaartiitu hin jenne hidhadhu wal hidhachiisi lolii wal lolchiisi biyya kee afaan qawween koloneeffatamte afaan qawween walaboomsadhu bilisummaa mataa kees mirkaneeffadhu kan jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kan guyyaa har'aati. Oromiyaan ni walaboomti, oromoon ni bilisooma. Raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa.